Salaamu alaikum. Sheekha kiyya, sheekha kiyya. Oh, salaamu alaikum Usme. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Kaan Usme rakami. Nagaa Usme beekee bar nagaa. Fayyaadha. Nagaa alhamdulillah fayyumaami. Hai. Maal isaa sheekha waanuma isin itti murtan fudhachuu malee maali darasaan fileen biyya kana har'a. Hai. Allah. Eh? Namni tokko tokko emotionalidha. Namni warra galtee roomii keessaa commentii hin taane barreessu kana rabbi sodaadhaa jii sheekha. Ee bar warri commentii beektaa emotionally waan hin taane barreessanii. Beektaa sideiin nuti amma fakkeenya. Namni kanaaf aaree dubbata laala amma. Ee dhuga dhuga. Amma beektaa wayita nuti imma qabxiin nuti imma fakkeenya dubartiitu gartee rakkoo qaba jenne isiin tun odoo ofirraa laalle heerumu. Egaa firraa laaluu dhiiftee dura Akkas. dursoo itti seentee ammaan kana isinaa biraa kunoo kana qaba kana qaba kana qaba jechuurraa dubbataa dhumaa. Akkas miidhuutti immoo ka dhiiraa gartee ni miidha ni kaasii hiikutti hin jiru dubartiin hedduun ammoo oo'uu Miidha. jirti boo'uu jirti. Galee rakkoo qaba ka dhiiraa kunis. Galee. Dhugaadha garuu ammoo firraa laaluun isaanirra jirti maaliif jaanii jaalalaa fi wanta jaanii usanii ganama usanii fiiganii itti seenanii rakkinni dilli kun dila gaffii gogguma duraan duraatu nama gartee ibaadaa hin qabne akkuma duraan itti himu jirtu sheekh. Saba rusmee kiyya bar dubartii lamaa sadi faadha bar jaartii tiyya jee kan kaan qabne bar jaartii tiyya jee bar maallaqa achitti erga as gamana fidi jaanii bar hangan takka itti taphatan bar dubartii. Ah, oo yaa. Egaa. Oo, warra biyya Arabaa kana rabbi haala keessa biyyuma Islaamaa kana keessa ta'anii waan akkanaa Hedduu garaa nama nyaatan beektaa garaa nama gubanii. Tanaafuu dubartiin tun Sanumaan darasaa akka beektaa inni jenejjenee afaan isaa siirii kanaan wanni hin goone block silaaf irraa goote nagaya isiilleen. Wajji haasa'uu hin qabdu. Dhiira kijibaa gartee. Taraa duraa shawwadamtee fi inni magaalaa isaa uffachuu malee maal qabare? Mee dhiirri takka ni shawwaddi fakkeenyaa halamadaa akkamii shawwada? Shuuf. Ilaa sadii afurii shawwadaa bar. Amma Allah kaniin furuu deemuun furaan geessee isa maali kaa dubbii jajjabduu har'a sheeka darbachuutu maali geeban. Ee lakkii. Akkasitti bee assalaamu alaikum sheekhi akkasiiti warra commentii kana yoo guddaa jiini. Deem furi inshallah. Takka takka qabadhaa jiini. Haya taate inshallah. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii obboleeyyan keenya jazaakumullah khair jazaa laal kunoo kaan amma soomana qabaa kaan amma hiraaba nyaatuuf gartee hiraaba eeggataa kaan amma ni furaa kaan amma soomana afaanii qabaa. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل كيف دغره galcha rabbi subhanahu wa ta'ala. Akkasii obboleeyyan keenya ila al'aan nuti dhiiraas dubartiis waan jennuun deebi'aa gara kitaaba rabbii jiruu bareedduu jiraachuun teessan yoo gartee jaarsa jaartiin gara diin deebi'aa warri ni fuuna jettaniis kitaaba baradhaa tagartee qola sodaa rabbii qabdu san fuudhaa akkas jennaa. Jazaakumullah khair jazaa baarakallahu fiikum rabbii isinaa milkeeysuu mee akkasi hin sobaminaa jenna gartee dubartii teenyaanis irra guddaa gartee isaantu sobama nuti wanni 9, gartee dubartiin 6, 5, 5, 1, 2. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haya tafaddal. Nagaa akkam wayyaa jirtu sheek? Nagaa fayya alhamdulillah. Gaafii qaba sheek. Naa gaafadhu. Jaartii qabaa beektanii jaartii biyya Arabaa kana keessatti wal fuunee jechuudha. Haya. Duuba duriyyee kana waliin janajjanti duriyyee kana waliin dhaabbatti wanni kun hin ta'u taa'e jedhee ni dadhabee achi booda na diddee na bira adeemte beektanii. Ayyee. Nikaa irraa qaba agartanii zinaa raawwattee jirti zinaa kanarratti deebitee ramadaan osoo hin seenin dura sooma kana soomatu barbaada yoo natti arte dhiifama naa godhi jetti beektanii akkuma akka nama namaan taphatu tokkotti. Ayyee. Dubbiin tuni akkami nikaa illee irraa hiikuuf silaa nikaa'uma irraa hiikutu irra naaf fala nikaa illee irraa hiikuuf qabeenyi kiyyallee nagartanii warra isaanii bira jira. Dura warra keenya irratti ergadhee warri keenya na jalaa fixanii walumaa galleetuma warra isaaniitti irratti ergadhe. Hayyee. Qabeenya kana naa deebisi bakka agartee hanga si dhiisaan deema akkanatti wajjin jiraachuu hin dandeenyu jedhee gaafadhee waggaa jedhu. Mana isii dura bitadhee jira immoo mana kana manaasitti hin dubbadhu waa'ee birrii hin dubbatinii gadi na lakkisii jette garuu qabeenyi walitti dalaganne warra bira jira. Mana isii dura bitadhe birriin isii wanni keessa jiru homaa hin jiran. Akkam godhanii zinaa raawwattee kaatee osoo anni kaa irraa qabu dhiifama naa godhi Ramadaana soomaa jetti dubbiin kun akkam ishee kaa beekuma isin gaafa. Amma maallaqa siin kannuu jetti duuba. Maallaqa kiyyaas naan kennine mal waa'ee mallaqaan dubbatini nikaa yoo immoo waa'ee mallaqa ka dubbattu taate manallee gurgurree eega halaalan eega agartee jaartii tante taate manallee gurgurree addaan qoodamuu qabna yoo waa'ee mallaqaa dubbattee naan jette garuu manni isii waa'ee mallaqni isii keessa hin jiru mana isii dura bitadhe jechuudha waggaa 3 waliin turree qarshii amma kana dalaganne kana warruma isaaniitti irratti ergadhee waa'ee qarshii hin dubbatin yoo waa'ee qarshii ka dubbatu Manni mana keetiin manallee gurgurree manni maqaa keetiin jira. Manni maqaa keetiin jira. Kanarraan nikaa osoo Manni maqaa keetiin jira. Manni maqaa kiyyaan jira manni. Aya. Yaa obboleessoo. Qarshii sanis naa kennaa jirtu ofii qarshii sanis naa kennaa jiranii ofii osoo anni kaa irraa qabu kunoo nama biraa wajjin wanna jetti akkam godhanii. Yaa boo yoo qarshii san sii kannite ofirraa gartee hiiki tan gartee jaartii siin taatu yookaan maati jettu kana taate hiikuu malee dubbiin biraan jirtu obboleessa kiyya. Miskiin wallahi. Silaa na hiikuu silaa naaf fala duniyaa kanoo akkam godha kunoo hamma wajjin dalaganne kunoo duniyaa achii qaba akkam godha. Isin akkaawuntii biyya banattanii yoo asiitti gad darbitan maal qabdan mee yaa obboleessoo bikka hin taane bikkayyuu maallaqa wanni gootanii wayii mashaqqaa yaa dhiiroo akkuma taane yaa. Waan akkana kanaatti akkasitti wajjin wanna jennee rakkanneerra. Wallaahi rabbi si haa gargaaru obboleessa kiyya. Immoo tanaanuu dhiyoo kana osoo soomni hin seeniin guyyaa tokko dura naa dawwalteeti Ramadaana soomuu barbaada dhiifama naa godhattee akkatti ofirra dubbataatuma natti dubbatti silaa akkami ka dhiifama dubbachuu barbaaddu osoo nikaa asirraa qabu maaliif deemtee waan kana raawwatte jennaan sun sin galchu naan jettee akkasitti wanna jetti dhiifama kana hin gooneef ani akkami badiin narra jirti sheek. Dhiifama hin gooneef dhiifama hin gooneef badiin sirra hin jirtu. Jaartii teeti kami dhiifama gootaafi yoo feete illee numa gootaafi garuu nama aarsiti. Akka malee akka maatii jettu kana yoo taate. Waan gartanii ani nikaa irraa qabu osoo nikaa irraa qabu gartanii osoo haguma nikaa irraa hiikkayyuu eeggatte silaa gaariidha. Gartanii nama bira teettee irra dawwalti yoggaan irra dawwalu sagalee kiyya waraabdeeti olii gadi ergiti waan akkanaatti jira. Yaa dhiiroo bartanaa bar kun olaal wanni kun cufti wallaalummaan gartee wallaalummaan guddoon tana laal walaa dhalaa hin amanan walaa dhiira hin amanan walaa mala mashaqqaa wallaahi garaa nama gubdu. Awoo rabbi si haa gargaaru duuba akkuma teettu ati mee mala dhahi maallaqa kee suutatti sossobiituma jalaa onnii godhadhu. Akkasitti. Amma warrallee wal dubbisiiseeti qabeenya gaa kun biraa qaba akkamii qabeenya mucaa kennaa fi halaas intala teessan isinii gadhiifna jedhanii yoo gaafatanii qabeenya wayiitu nu biraan qabu qabeenya kiyyaa ka erge jette intalli jedhaniiti warrillee agartanii achi afaan walitti deebi'e beektanii. Akkas Dubbii ta'a. faallaa na garagalchite. Maallaqni guddaadha silaa. Mallaqni sila homaan jedhu guddaadha beektanii bakka wanni dalaganne jechuudha warra keenya wanni bira jiru isaa warruma keessan warruma isaaniitti irratti erganne. Awwa firaa yoo dandeesse firaa dhiisii isii siikii mana kee fudhadhu itti dhiisii numa dalagattee fiddaa garuu immoo isii walitti deebi'uun walitti hin deebiiniin. Abadan. Ani walitti deebi'uu hin taatu. Garuu dhiifama isiin naa godhi jettu kana gaa Ramadaana soomaa dhiifama naa godhi naan jette ani wanni akkasii gaa natti dhagamaa hin jiru saniifuu silaafuu osoo isiin dhugaan kana gaafatu taate immoo dhiifama illee godhuu hin danda'ama garuu anaaf baay'ee natti ulfaate beektanii ani waan nama aarsu wanni dhiifama godhuuf hin jiru ani achirratti wayii rabbiin natti dallana jechuu barbaade. Lakki rabbi sitti hin dallanu. Sitti hin dallanu rabbiin. Nannoo haqa guddaa irraa qabda. Yoo abaartellee beeki irraa harkatta micoo tana. Yoo abaartellee irraa harkatta. Akkasuma jaartiillee yoo jaarsa abaarte irraa harkatti. Ati yoo abaartellee irraa harkatta, ati alaa kullee alfirraa dhiisi. Duuba wallaahi. Wallaalummaa tana fide. An duuba laalaani waa takka badii wayii hin qabu bar, deemteetumaa agartanii kun imoon kun tole wannaa kana abbaa argite waliin bilbilteetumaa akkasitti badde, sanuu soon irraa dhorgu osoo wanni kun gaarii miti jedheetin wanna jedhu akka barbaaddan ta'a bari, imaa'uu isiin faallaa gara galchitee bar, sheekonni yoo hin jaalatin akka barbaaddan ta'a jettii maali jettee kanaan mataa na nyaatte. Sheekonni yoon jaalatin akka barbaaddan taayetti. Sheekota isiitu akkas ja'an sana. Innaa bar kun ijoolleen na yahee. Sheekota isiiti akkas jedhu. Ka isii kophatti isiidhaaf fatwaa shopping godhuuf. Kanaafuu ati waan gootu firraatti dhiisi. Firraa hiikii, abbaa kiyya intala gartee direct zinaa godhuu isii gartee dhiiraa hojii sitti himte jaartii siin taatu. Wallahi yaa sheekaan hin kijibu, Ramadaana rabbii afaanii qaba agartanii afaanuma isiitiin ani wallahi ni raawwadheeraa, bakka achiin barbaaduu narra nikaa hiiki jette, haya qabeenya kiyya naaf inni gaansi gad lakkisa, amma booda silaafuu naan taatu, haya qabeenya maan na biraa qabdaa miti, waa'ee manaa sitti hin dubbadhu, mallaqan dubbatee waa'ee mallaqaa naan jette. Bakka ofirraa dhiisi. Maal duuba mana kophaa kiyya bitadhe wayi walitti bitanne, kalaas eega jaartii kan kee ta'e walitti qabna. Isiin natti dubbattu kana. Wallahi waan garaa nama nyaataati, rabbi si haa gargaaru. Rabbi si haa gargaaru, obboleessa kiyya. Nagaatti. Ajaa'iba, wanni obboleessoo waa takka odoo waan takka hin beekne biyyaa ba'anii gartee akkanatti wanni mushkilaan wanni reefu awwee waadhu cufti tana, kuno tana wanni reefu waadhu cufti diinirraa umaan beekan, amantii isaaniirraa waa takka hin beekan, dubbiin jaarsa jaartii solve hin taa'amtu hanga gartee namni kun gara diin deebi'u, hanga namni kun gartee gara amantii isaa deebi'utti abadan, walaa biyya Arabaa, walaa Afrikaa, walaa Western, walaa 9, 7, bikka fedhan 1. jechuudha.